Nagaa nuuf kennee guyyaa irraa kanaaf ganama kanaa sa'aatii nuuf kenne maqaan isaa bara baraan haa ulfaatu. Waaqayyo bagatti isin jedhaanii. Waaqayyo bagatti isin ga'e. Waaqayyo isin haa eebbisu jedhaanii. Waaqayyo isin haa eebbisu. Isinis Waaqayyo isin haa eebbisu. Ameen. Maatiinis Waaqayyo eebbisu. Ameen. Bagundoo keeti Waaqotti isin ga'e. Ameen. Al tokko galatee banee cabacabanii. Yesuus Kiristoos barbaraan gooftaadha. Yeroo keenyaaf jecha sagalee waaqoo gaabatti dubbisuun kunis waan ariifachiisuu fi gaabatti waaqoon galateeffannee karaa isaanii bara isaanii waaqotti laannaa Yesuus Kiristoos barbaraan gooftaadha. Kiristoos Yesuus lafa cidhaattis argameera, lafa du'aattis argameera, waaqee gidduu keenya jiran jedhe. Sababiin isaa wantuma yaada waaqayyoo ta'edha, wantuma sirna waaqayyoo jalqabatti waaqayyo adda adda waaniif huumeetti qopheessetti har'a iddoo kanatti obboleessi koo raawwatee jedha, obboleessi koo isaatti waaqoo bagattiin isaan ga'e jedhe. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Yesuus Kiristoos bara baraan gooftaadha. Waaqoo bagattiin isin ga'e. Waaqayyo bagatti isin ga'e. Isiin cidha kana akka hirmaatte waaqoo bagattiin isin ga'e. Warra isaanii maatii bakka firoota waaqoo bagaa nagaatti isin ga'e. Kana waaqoon galateeffanna. Ol jettee teessoo kee ol fanqibsa irra kan jiraattu yaa Waaqayyo abbaa keenya, guddaa si galateeffannaa, guddaa sitti gammannaa, gaarummaa keef oolmaa kee hundumaaf bara baraan galanni siif haa ta'u. Yaa Waaqayyo, yeroo kanaaf iddoo kan nu geesse, yaa Waaqayyo gooftaa maccaa, guyyaa har'aa kana ammoo yaa Waaqayyo cira obboloota keenya saba goote iddoo sassaabdee iddoo kana nu fiddeetta. Kanaaf si galateeffanna, nagaa nu laattee fayyaa nu laattee hundumaaf maqaan kee bara baraan haa galateeffamu. Amma immoo yaa Waaqayyo obboloonni koo, yaa Waaqa gooftaa, si jalqabatti seera gaa'elaa dhaabde, yaa Waaqa obboloonni koo raawwachuu fuula keessa kan argaman, yaa Waaqa gooftaa nagaan ittiin geesseetta. Kanaafis si galateeffannaa, maqaa Yesuusiin galanni siif haa ta'u. Baay'een kan hiriyaan isaanii firoonni isaanii kan addan keenya jiraachuu danda'u, kana kan dhaban jiraachuu danda'u, garuu obboloonni koo jiraatanii cidha gaa'elaa isaanii guyyaa gaggeeffatan ittiin gaaniru, maqaa Yesuusiin bara baraan galanni siif haa ta'u. Waabaif rakkina baay'ee, muddama baay'ee, qoromsa baay'ee, lola baay'ee darbanii yaa Waaqa iddoo kana gaanii guyyaa irraa cidha gaa'elaa isaanii ittiin waan isaan geesseef sin galateeffadha. Waa'ee obboloota kanaaf maqaan kee bara baraan haa galateeffamu. Inni seexanni diinni biyya lafaa hundumuu karaa tafee yaa Waaqa yaada gaggeeffatan ganama kana yaa Waaqa gooftaa cidha isaanii hirmaachaa nus argamne, obboloonni koo asirratti argamanii yaa Waaqa hirmaachaa jirra. Kana sitti godhe gooftaa Yesuus bara baraan galanni siif haa ta'u. Amma immoo yaa Waaqa gooftaa maccaa, waan dubbanneef waan goonee hin beekne hundumaaf araara nuuf godhe. Gaarummaaf araara keetti argisiisi. Yeroo ati obboloonni koo yaa Waaqa gooftaa asii baanee cidha kana raawwachuudhaaf kan jiran, yaa Waaqa gooftaa maccaa karaa isaan deemanitti karaa isaanii yaa Waaqa gooftaa maccaa eeyyee deeman hundumaa koona deeman duratti harka keetti laattanna, harka keetti nuuf eeguun jaalala keenyaaf haa ta'u. Konkolaataan deeman keetti yaa Waaqa gooftaa kan itti yoo jiraate seexan hamaan kan jedhame haa ta'u. Karaa isaan deemtu wajjin hin ta'e. Karaa keessa Waaqa duraa kennu jedhamee caafame jira, karaa keetti laattanna, karaa kana nuuf kaafuudha. Saba kana eebbisi. Mana kana eebbisi. Cidhi kun cidha eebbifamaa haa ta'u. Caalaatti haa eebbifaman. Wal lixanii gadi baanii haa eebbifaman. Har'aa kaasee ani eebbiseera, maqaa Waaqayyo abbaa kan ilmaa kana qulqulluu tokkoon kan eebbifame haa ta'an. Alaatti haa eebbifaman. Alaan haa eebbifaman. Qabeenyaan haa eebbifaman. Nagaan isaanii fayyaan isaanii haa eebbifamu. Har'aa kaasee maqaa Yesuusin eebbiseera, eebbifamu. Maqaa Yesuusin eebbi irraa hafaa jiraatan. Nagaa irraa hafaa jiraatan. Manni isaanii mana nagaa haa ta'u. Manni isaanii dhaabbatamu mana nagaa haa ta'u. Cidhi isaanii cidha eebbifama haa ta'u. Namootaaf eebba haa ta'u. Dhalaatti eebbifaman. Horiitti eebbifaman. Sammuutti eebbifaman. Karaa hundumaan eebbi kee wajjin haa ta'u. Abaarsi irra jiru jiraate irraa maqaa Kiristoos irraa haa dhaamu. Galanni ulfinni guddaan siif haa ta'u. Bara baraan eebbifami. Afaan keenya nuuf eebbisi. Maqaa gooftaa Yesuusiin. Ameen. Maal akkam bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise. Maal akkam bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise. Maal akkam bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise. Maal akkam bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise. Maal akkam bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise. Maal akkam bareedaa gaa'ila gooftaan eebbise. Maal akkam bareedaa gaa'ila Yesuus eebbise. Gooftaa Galatoomii kanarraan nu geesse gaa'ela isaanii kana situ nuuf milkeesse cidha qaanaarratti Yesuus argamte yeroo isaanii guutte cidha isaanii eebbifte har'a si barbaanna cidha kanarratti ayyaana kee guddaa hirmaan dhumeerratti. Baga geessan misirroon guyyaa gammachuu. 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 Baga geessan Waaqayyo gooftaa keessantu. Baga geessan lamaanuu keessan eebbise. Baga geessan sichi lamaa miti seenii. Baga geessan. Hundumtuu kabajaan lafa ol kaanee ni simanna. Kan bareedaa gaa'ela Yesuus eebbise. Maal akkam bareedaa gaa'ela gooftaan eebbise. Maal akkam bareedaa. Tole akkuma ilaaltan mushurroonni fuuldura keenya jiru. Eski harka isaanii ilaallaa nuuf facaasan. Laffaasaa fi qabeenya Salamoon gara gama meetiidhaan ammoo Magarsaa Bokoree fi Boontuu Malkaamuu asitti dhufanii wabii isaanii. Isaan jalqaba Abbayyaa fi meetiin asiin mallatteessuu jechuudha. Teereefu kan waaqni beeku teereefu abaaboo har'aa teereefu gorfirii kennuu teereefu jaalala dhugaa teereefu gooftaa jallataa teereefu. Lali lali hojii yeessoo lali bombee lali lali hojii yeessoo lali akkatti lafa kaasoo hojii yeessoo lali akkatti jiraachiisoo hojii yeessoo lali laala akkatti fayyisoo hojii yeessoo lali laala akkatti gargaaru. Harka isaa eebbaaf dirree ga'e homtuu gadi san deebisu namanni waamee dibe moosise ol.